Ani wani mata tun an galle. Edgar Allan Poe. Aka kai yuki ya dina tunyatu. Abba dati ya dina tunyatu. Abba abba ki ya dina tunyatu. Daima ki ya dina tunyatu. E summan ti ya sallattu mani. Ki ya kofti duntain. Inni nabarsi sature. Karka dina tunyatani. Inni ambarsi sature. Harka dinaati nyaatam. Ani waan matakkatu naan galle. Namni kaawo takka qabu. Oromoon bakka sadiitti nu tokko. Akki du'aa jirullee tokko. Daa'imni kiyya keessan. Daa'imni Wallaggaatti du'u kiyya. Daa'imni Baaleetti du'u kiyya. Daa'imman kiyya awwaalaa taa'ee bakkeen an fooyama ittiin argadhe eessa? Yoo waan garaa kayaan nufaate malee. Haati oromtootaa taate gadaanessi sii gubate nutti hin dhagaamu. Ani baradheera. Oromiyaa guutuu keessa deemuu dhiisii ganda itti dhaladheen baane alagaa jalaan baqadhu jedhee sirna darbii keessatti nama biraa gubanii rashanan. Akka mootummaan kun dhufeen bilaatteen kaampii waraanaa namni duraa dhaqee fanjii haa qulqulleessu jedhanii oofan ana. Mucaan tokko boorana Daawit godaanaati. Anaafisa bisaan hawaasaa ashawaa haranii keessa ciisaa jedhanii biyyee nu dachaasanii kanneen keessa haranii ol nu baasan mucaan sun hin du'e anadha lubbuun jedha. Bara 69 amma bunaa gaafa natti dhufee adventis paanfileetii natti kenna. Facaasee gaafsanis hidhameera. Horii mitiyan garaa kiyya saba kiyya tunaa caala jedheetti malee. Daa'ima kee yuunivarsiitii Adaamaa keessaa ijoollee shan waliin. Gaafa sii daanolee eebbisan dhattee ijoolleen dhukattee alaabaa adda bilisummaa Oromoo gubbaffannaan saniif qabanii ajjeessan. Adaa daa'imni duukunii keessanii miti isin warri wal footan kun. Adaa dhiinni haadha oromtootaa qilinxoon balbalatti jiga'aan keessanii miti. Adaa tasfaa'uun cimadaafa keessanii miti. Adaa magarsaa badii teennaa miti. Adaa lafeen nishaagaa lafa jedhamtu ogaadeen dhumte teennaa miti. Nuti Ameerikaallee deemne Ameerikaan taanu. Gondariin hin taanu. Maqal ittillee gallee maqaleen taanu. Dhiinni abashootaa nuuf hin ta'u. Maaliif nutti hin dhagamne? Nadhii gammadaa fuudhee laleeraa? Arsiif manaa ba'ee Wallaggaa arsii gumii shaneetti gumii maaliitti walii jedhu ilmi hattichaa ilma hayyichaatti. Wanni itti qaanahu hin jirtu beeka Oromiyaa keessaa hin baane. Baqqalaa Dawaanoo gaafa qaban ture hin baane biraa hin ba'u ammas hin ba'u biyyatti gala malee akka daa'imman an dhaleef ta'e fakkeenni oromtoonni dhalan biyyatti galan san biyyatti gala malee garri baan hin jiru. Haadha manaati bara waggaa lamaadhaa. Gadaamessa kanaa waan hin taane dhaltee jedhanii shaashamanii gabbuusanii tumaa turanii adda namummaa baate. Maaliif kaawwaniif garaa waliin hin adeemu adii walitti hin naamu. Duuti takkittiidha. Bilisummaan takkittiidha. Oromoon takkittiidha. Abaa'oo tokkoome, abaa'oo faca'e, abaa'oo shanee, abaa'oo maalii? Ka tolteef akka barbaade qaaqaa yoo isinii tolte nurraa deemaati gara biraatti taasaa akka isinii tole san nuuf tolee hin jirru nu du'aa jirra nu gubachuu keessa jirra ammas hin gubanne borus hin gubanne. Barataa yuunivarsiitii yaa'ee biyya kee qilinxootti dhumataa jira. Qaallittiin mana hidhaa ta'e. Maaliif wassoomne? Lakki Oromoon Meerkurii irraa dhufee Oromoon karaa Wallaggaa Maarsii bu'ee namni jedhu yoo jiraate. Baaroo tumsaa lixatti dhalateeti miti asitti ka wareega. Baroo dachaas baroo tumsaa magarsaa badii abboomaan fiqu haala kamiin dhuma yoo jenne wal dhabatee natu fixe diinaa miti kan nu fixe. Rasaasa diinaa dandeenyeerra rasaasa kennan dadhabne namni tokkummaa Oromoo diddu yoo jiraate namni Oromummaan siin taane finni kan keen duune finna keetti du'aa jiraa uf laali. Garaa keenna qaama keenna midhaasuu yoo taane malee tokkummaa Oromoo bakkeen itti adda bilisummaa Oromoo jechuun Piroofeser Jaafarsan Yatiqabbara Oromiyaa jiru taarikii jedhu keessatti ilmi namaa bilisummaa dhalate bilisummaan biraa kam kan nu hawwitan.
كامل نتا برباد سايلس الله سين أكاكا يوم من الذي وان نجد انبت كتاب كيسا أرومو أرومو داي غافس أروميا ناتا غافس أروميا كبتا يرين غافا بيشي غربات أباني كنن أرومو تقريكن قديدا وانا بيه أرومو متشيراني غافا إساهر ممغن غافا نكولاكن غافا سنجيسو كولاكن غافا أجوني باجئ قلن غافا بيشابو شي قلن توكي مامات أرومو من الذي نفتت قبتي أوين بكت أمار رواق أجلا بكت بو أغراو فيتي أمس نتوكو لفين تينا تك ديني تينا نتوكو دائمي ولا قد دعار في يد أجر دائمي بعد الدعار في يد أجر دائم من هرده أكوان بولكان ولا فجلات أوي هركنا ماتي وطبكي نان إلمنا ما منا هاسني أكا قلب أمن استجار أجرات أجر نوزات إني بات باتي سنو أبواليني سوشتو أرمالي أمت دوية لفجيرو ماما كتوكو تجيرا قرر أتنى من جنان إني بلو كوفر إني من أو أتن تجيرا نعامتي ودتاك أن بلو قابت نجيرين هاتي أرومتو سائسنك مبتن هوقنتوني مكا أرومو تنبياباتا دائما أرومو تأبوال أرو سنك مبتن دائما كيستن بيبران كامن بيبران كامن أرومو براتا ميركوري رمارسين رانوبوتا كامن deebii kana yoo namni bu'aa mataa ofii hin ilaalu yoo ta'e waan haga fidee gumaa xeefii namni ummanni natti dhagama ba'aa ummataa baadhawoo jedhe waan haga gumaa xeefii waa ofii yaadataanaa ummata isa waraabessa nyaataa jedha sirriidha waraabessu nu nyaateera bu'aa mataa keennaa laallee jiraadheera jiruu jiraadheeran walaa ilaallu يون والكبجن يون والجالن دين الأكاسة مالي بيتين أبا بياراتسان حال والكبجن كرومني حاسو ننجر دعاجر أتل لي دعاجر كليل لي دعاجر أما سوانت نسك ويتنجر قانو عنوسكن قافن تكتان قانو عنوسكن يو سمو برنيت تنجر موتنوك أمتن تكم ماتنا يو أولكن haga bada sadi attati tan dagen aba ola mata e amma de ngad daga man hidati be akum mat ke sabu dag malaka ra ka datani dandit yatan na gabe si dau mata ti faja sa jiran ani gumi e faluti ani mali bi sum man bra kam ka barban malaka anis mali ni le to kum man te na jarantu male gatin tokumate nadibu akka gadbane wal dubbinu danner ijolle kale wal rakataatu qad aqwan ebal santa er ebal kanate warabes diida tan nyaata ajibu hadana onnen kenenu done man hida ke senna ajibu nagan jira ta tu amma haga man hida ti bane je naga dam umman ke naddan ko da mejira ho gantoni afan to konufta نورمو تكو غريت دات نجيبو قبرين تنالي جلالون باتو بي غلفت جيجيرو حالالو برودا بروفا حالالو تيري سافا حالالو كارت اسارا مونياتي رافت اغاف سنت من هداتي فوري بوجو تيكيس كاي اوبرا دبت اغاف زواي رابر سغل سغل تمي اكو هنا سامبان سن هنبان بيتي كان كيسان inu majira dakkana ma tokko ke ne ace dake girachu da dare timi guma la fe da mante na fi guma boti ke na dum ba mi gadi da tin juru yenne te yo yo fa facane guma bratu mutti gala wal edu takka bala mutti umam o faila lu sal panne jira kunne jira kadattu tane jira biya wayin kannu adrasha babra ke sata jira adrasha ke nan kannu wada rabbille لافين مغرسا باريل لافين مامو مزمر لافين حيل مريم جمدا لافين حاج عبد الله جنمو انا ما فكان ندم ملي ننجرو تكوماتن اجار ملي تكوماتن رت يا ذا ولي نودرسا دعاء جرا نمي بما بافت ولي دب نمي تما ماجر ولي دب نمي سام ماجر ولي دب دائما سندوبا فاجر دائما ندوبا فاجر كرانتان نتين تشوفنا ولي لك امسنه
داندي تكتير من هذا أدى بدسوا ما أوروبو تنالت نمدي موجرة أدى قبلوا ما أوروبو يوك إجارو تيها إجارو دانون داندينو أدى قبلوا ما أوروبو هنجيرو أدى بدسوا ما أوروبو تكجيرو إيرنون إركسيتي مت إيرنون لن إركسيتي متين هركالو كرب بناكين ننجرات وقاك إزت جزي أخذ شنهد أمي جزي تكتير من بلوك إفاك أفاك إتكجرات إذا دائماً كياتا جيغا أجلت إذا بوتي كيناتا جيغا أجلت ففضاني أكوال نم والنودان داء أني سندبرة إسني سندبرة تاني دائماً اندبرنا تبرانا واللقات يونا منتو إيجي أمامنا متين نتو أجتتو قطعتي كاتتو دينا هو اللتشيسي إيجا أرومو لفت جيغا تاني بييت دربا جاني أكافاها كانينا منو تيرجاني رمالي داندي بلسوم أويتو أما الله يرجاني تنجيرو ودول دم انتم ايس كانك غورو ربن هاغارغارو لا في لفجل جست لا في مامو مزمر لا في نتي جمدا لا في ثانيا اربو لا في مغسابري ان اسلام ما في باني ان كابا في باني فين جتسون اذنك تادغام بورون دون نمرتو وان دون دلني كدربن ربن هاغارغارو لا فين جال لوني أكنون لالله لا فين جالله وني أكنون تنجدني إيجا دائماً تنرد أبنى وامراكاً دلني أفانتك ربنا أقول أفانتك تأوهايا نجراني.